Taayyeen kanaan dura kunis si'a lammaffaadha egaa Abiyyi hidhuunsa. Jalqabaa Taayyee kan Abiyyi hidhee yeroo inni ministeera deetaa ta'ee araarri egaa yeroo sana waraana bilisummaa Oromoo WBO fi mootummaa Abiyyi gidduutti Tanzaaniyaatti yeroo mariin godhamaa ture. Yeroo Abiyyi waraana bilisummaa Oromoo gowwoomsee facaasuudhaaf yaalaa ture sana keessatti Taayyeen mariin dhugaan haa gaggeeffamu jedhee watwaataa ture. San booda immoo jecha gurguddaa Abiyyiin jedhee innasuma dhagaa kan hidhame. Ergasii waggaa tokko erga hidhee booda manni murtii himannaa 3 keessaa himannaa 2 irraa buusee bilisa jedhee mirga wabii kenneefiitu ji'a 6 dura mana taa'ee akka inni mana murtiitti deddeebi'u akka inni falmatu godhamee ture. Amma immoo manni murtii waliigalaa lakki wanni bilisa jedhame sun sirrii miti jechuudhaan erga jala duubatti deebisee booda kaleessa kaamsanii fuudhanii hidhanii jiru. Egaa manaa fuudhanii hidhanii jiru. Har'a dhoksaan mana murtiitti dhiyeessaniiru. Wanni tokko ni jira. Egaa booda irraa dubbanna. Abiyyi egaa gara ji'a 6 olii mana taa'eetu Taayyeen waan tokko tolchaa ture. Amma sin gaafadha ittaana. Sa'aatii kanatti Taayyee maaliif hidhuu barbaade Abiyyi? Maalirraa buufata? Maal agarsiisa waa'ee sirnichaa hidhamuun Taayyee kun ittaana? Egaa rakkoon Abiyyi Taayyee irraa qabu ifa galaadhaan hundumtuu kan argedha. Waan dhossaan hin jiru. Taayyeen yeroo itti walii akka sila kaaste walii galteen Taanzaaniyaatti yaalame suni gaafa kufu obboloowwan gidduutti waraanni dhaabbatu kan jedhu irra deddeebi'ee dubbataa ture. Gaafa wanti suni hojii koo jedhanii gaafa isaan waan sana fashaleessan inni sirriitti waan beekuu fi qabatamaatti waan beeku waan qabuu fi gaafa isaan waan sana fashaleessanii nageenya kana eenyu akka hin barbaanne irraa dubbataa ture. Yaadota kana gaafa inni ibsudha Abiyyi kan inni aangoo irraa ari'ate. Kanattaan egaa jecha 2 dubbate ituun namni yeroo sana akkuma namni yaadatu tokko aramanee dhiiga namaatiin taphatudha jedhe. Namni Taayyee caalaa Abiyyiin beeku gaa hin jiru. Wajjin hojjeteera waan baay'ee wajjiniin deemeera. Aramanee dhiiga namaatiin taphatudha jedhe. Lammaffaa immoo mucaa namaatii fi naatoo hin qabu jedhe. Kanaaf dhibdeen Abiyyi Taayyee irraa qabu maaliif waa'ee nagaa dubbattaadha tokko. Jechuun fuulduree isaa yoo ilaalte jechuudha. Maaliif waa'ee nagaa dubbattaa waraanni ani bara baraan itti fufsiisu sirriidha jechaa maaliif itti hin fuftuu kan jedhudha. Garuu Taayyeen hidhaan namoota kan biraatiif hidhaan Taayyee garagaradha. Tokko miti. Hidhaan namni ordinariin Oromoon tokko hidhamuu fi namni kan biraan hidhamu tokko hidhaan Taayyee tokko miti. Sababiinsaa Taayyeen siyaasa biyya sanaa keessatti yeroo itti yaada gidhaadhaa sagal dhiiserraa kaasee dhagaama guddaa nama argachaa dhufe political landscape biyya sanaa keessatti nama mul'achaa dhufe aangawaa guddaas nama ta'e nama yaadota siyaasaa jajjabaa dhiyeessudha. Yeroo biltsiginnaa keessa tures itti amaneera waan jedheef akkuma sanattiin fuulduratti itti citee jaraaf lolaa ture. Baay'ee jajjabinaan dubbata jechuudha. Kanaaf nama ordinary miti jechuudha Taayyee. Nama ati dubbates dhiises homaa hiikan fidu namatti jettu miti. Maaliif nama baay'ee dhaggeeffata nama baay'ee isa dhagaa waan ta'eef. Yaadni inni dubbatu immoo yaada salphaatuun ta'in yaada bu'uuraa hojii Abiyyi kan saaxiluu kan qullaatti isa hambisuu kan garaasa guggubudha. Sirna sanas kan naasisudha. Yeroo hundumaa wanti inni dubbatu amma yoo duubatti deebitee ilaalte. Kanaaf waan lama dhaga. Tokkoffaa na deeggaruu diddeedha. Lammaffaa immoo
yaada alternative taatee baate ati. Kuno na birattitu anuma jala teesse yaada alternative taatee baate. Yaanni alternativein akka dhaga'amu Abiyyi hin barbaadu. Sababii inni faarsee bulaa qaxaree birrii miliyoona hedduu ji'aan itti kaffaluuf sababii itti miidiyaan hammi kun wal duukaa iyyaa ooluu fi yaadni kan biraan akkan dhaga'amneef ajandaanii kan Abiyyi ala homtuu biyya sana keessatti akkan dubbatamneef kana cabse Taayyeen. Kana cabse. Namni miidiyaan biyya keessas miidiyaan biyya alaasi gaafa Taayyeen waa dubbatu Taayyeen har'a akka jedhee Abiyyiin garuu Abiyyi akkas jedhe namni jedhu hin jiru miidiyaa warra kan saatii irraa kanaaf Abiyyi har'a akkas jedhe namni jedhu hin jiru warra inni qaxarate duwwaatu akkas jedhee isaan hojii isaaniiti waan ta'eef faarsanii buluun garaadhaaf warra jiraatudha waan ta'eef waan tokko iyyuu hojii kan biraan qaban jechuudha. Taayyeen Oromiyaa keessattis Oromiyaadhaa alattis namni isa dhaggeeffachuutti ka'e. Amma yoo malaalte opposition partiin biyya sana keessaa ibsa gaafa isaan baasan abbaa kanaallee namni dhuun hin jiru amma si'an. Sababa garaagaraarraa kan ka'e jechuudha. Waan hacuucamaniif duwwaa natti hin fakkaatu. Waan hacuucamaniif duwwaa miti. Taayyeen murannoodhaan wanti ani sodaadhee afaan qabadhu tokkoyyuu hin jiru jechuudhaan fuuldura ba'ee nama dubbatudha Taayyeen. Goota sadarkaadha yoo kaa'ame Taayyeen goota sadarkaa tokkoffaa. Du'a naman sodaanne akka ajjeesuu danda'anitu beeku nama du'an sodaanne akka hidhamutu beeku nama hidhaan sodaanne. Calluma jedhee fuulduratti yaada koo na hidhuu hin dandeessu yaada koo dhowwuu hin dandeessu jedhee nama yaada isaa dubbatatudha jechuudha Taayyeen. Kanaaf waan kana jalaa cabseera. Amma Abiyyiin yoo fudhattee ilaalte inni yaada akka Taayyee kan paartii sana keessatti fakkeenya ta'ee akka ba'u hin barbaadu. Abiyyiin mormuun akka inni nama salphisu, akka inni nama hiyyoomsu, maatii namaa gidiraatti akka inni galchu fakkeenya kennuu barbaada. Fakkeenya kennee agarsiisuu barbaada. Taayyee fakkeenya gochuuf kaanaan hin dide Taayyee. Fakkeenya godheen kenna jennaan Taayyee hin dide. Fakkeenya gochuun maal jechuudha? Qabeedhaatti galche. Hin hidhee gaafa inni gadhiisu akkuma duraaniitti. Konfidensiin Taayyee akkuma duraaniitti. Yaadi isaa akkuma duraaniitti. Ciminni isaa akkuma duraaniitti. Hamma barbaadde yoo rukutte Taayyeen achuma jira. Hin dide jechuudha. Fakkeenya ta'uuf hin dandeenye. Warra keessa jiru ittiin sodaachisuudhaaf ilaa akkas taatu naan mormitu taanaani akka kana taatu jedhee ittiin fakkeenya gochuuf taanaan Taayyeen hin dide. Hin dide jilbeenfachuu. Dhufee nu kadhataa yookaan immoo beela'ee dhufee nuun yaada nutti nu jala jilgeenfataa rakkinatu isa mudatee nutti deebi'aa kan jedhu fudhatama dhabe. Yookaan immoo yoollee nutti deebi'uu baate du'a sodaate yookaan immoo hidhaa sodaate afaan qabataa. Taayyeen du'as hin sodaadhu, hidhaas hin sodaadhu, yaada koo hinuman dubbadha jedhee fuulduratti itti dhiibuutti ka'e jechuudha. Amma gaa Abiyyi kana calluma jedhee taa'ee ilaaluu hin danda'u. Maaliif Abiyyi yeroo filannoon ga'uuf jedhu akkuma argine yaada dhiyeessee dorgomee waan ittiin mo'atu hin qabu. Homtuu hin jiru. Hom tokko hin qabu. Amma fakkeenyaaf Oromiyaatti waan fudhatee dhiyaatu hin qabu. Kanaafidha paartilee hundumaa biiroo isaaniis cufee hooggantoota isaaniis hidhee Hacaaluu ajjeesee Oromiyaa qeehoo karaa godhee filannoo waggaa tokko dabarsee kan inni kophaasa korojoo galagalchatee darbeef kanaaf. Yaadi Taayyee tokkittiin kun miidiyaa 50 inni qabu. Faarsee bulaa kuma meeqa inni qabu yaada Taayyee tokkittii kanatu biyya sana raase. Tokkitti yaada tokkitti Taayyeen dubbatu kanatu biyya sana boqonnaa dhowwate. Boqonnaan qabu hamma namicha kana fuutanii naa hiitanitti jedhee gaa fuudhee hidhaatti deebisee jechuudha. Kanaaf rakkinni Abiyyi Taayyee irraa qabu rakkinni siyaasaa olaanaadha. Yaada kee ibsachuun sirra hin jiru. Fakkeenya godheensi dhiyaase hin taane afaan qabadhu hin taane sin ajjeessa jedhee sodaachisnaanis hin taane. Kana hunduma bira gaafa Taayyeen darbu egaa deebiseetinidha kan jedhuu fi kan inni qabee hidheef jechuudha. Waliigala dubbii maal agarsiisa hidhaan Taayyee yoo naan jette Taayyeen siyaasa biyya sanaa keessatti olaantummaa argate jechuudha.
wanta kan biraa miti. Abiyyi nama karaarra deemee wacaa'oo nurraa dhimma hin qabu. Nama namni dhaggeeffanne irraas dhimma hin qabu. Nama dhaga'ama hin qabne irraas dhimma hin qabu. Nama yaada siyaasaa bilchaataa hin qabne irraas badaa dhimma hin qabu. Nama namni dhaggeeffatu. Nama influensii nama gochuu danda'u garuu yookaan hin hidha, yookaan gara dabarsa, yookaan hin ajjeesa, yookaan immoo hin bitata. Kun hundumtuu taayee biratti hin hojjetu. Nama ishee horiidhaan sii bitamu miti. Nama tolee jedhee hidhaa sodaatee afaan qabatu miti. Nama sodaatees du'a sodaatees cal jedhu miti. Kanaan dura yeroo gaafatan na yaadadha waan taayeen jedhu ijoollee keerraanii maatii keerraanii miidhama hin geessisu wanti ati jettu keessumatti ijoollee kee hin rakkisu wanti ati hojjettu kuni jennaani yoo si ajjeesanoo jennaani ijoollee biyya hin qabneen guddisuun gatii maalii qabaa? Kun baay'ee dubbii cimaadha. Ijoolleen kun biyya dhabaa jirti beekii. Ana tuutuun ta'in ijoollee kootii fi ijoollee kootii biyya dhabsiisaara namichi kuni. Kanaaf cal jechuun danda'anii. Har'an biddeen nyaadha jedhee afaan qabachuun irra hin jiru. Biyya akka isaan qabaatan ijoolleen koof ijoollee kootii biyya haa qabaatan yoo ani jedhee dubbachuutu narra jiraata. Kun immoo yoo inni du'a fides, yoo inni hidhamuu fides dhiisuu hin danda'u jedhe. Gootummaa akkasii keessumatti erga namichi morma namarraa kutu guyyaa saafaa nama ajjeesu gombisee nama agarsiisu biyya Itoophiyaa kana keessatti dhufeeti. Nama dhuunfaa miti. Paartii tokkittiin biyya sana keessaa gootummaa akkasii hin agarsiifne. Hin agarsiifne hin jiru wanta akkasii. Kanaafituu Abiyyitti jabaatee jechuu kooti. Baay'ee galatoomii asuma irratti egaa Taayyee CV Taayyeen qabutu jira. Taayyeen akka amma faarsee bulaanii olii gadee yaa'ee Taayyeen gowwaadha, abaluutu ergate, abaluu maaloodha jedhaniitu haasawu. Rabbii jedhi Taayyeetu gowwaadha akkas jedhanii taasisu. Taayyeen nama ofitti amanamummaan duubatti deemnee ilaalu akkaataatti Taayyeen itti siyaasa Oromoo fi siyaasa biyyattii keessa seene yoo duubatti deemnee ilaalle waggoota 10 ol faa warra hidhame keessa jira bara. Walitti aanse mana hidhaadhaan jireenyi isaa filannoodhaan godhamu kan gowwummaadhaan utuu hin ta'in filannoodhaan deddeebi'ee bara wayyaanee keessa si'a baay'ee hidhame bara. Kan eenyumtuu warra faarsee bulaan kun firii Taayyee jechaa warra turedha hundi isaanii barre ala kanaa galee amma Taayyeen gowwaadha ebeluu ta'e ergata ofii jedhanii warra amma Taayyee irratti dubbatan. Taayyeen faarsee bulaa miti uumama isaatiin gaafa durii kaastee yoo laalte duubatti seenaa isaa yoo laalle wayyaaneen si'a baay'ee hiitee dadhabdee ammas isuma yeroo gara dhuma wayyaanee sirna wayyaanee irratti nan yaadadha. Mooyaaleetti Oromoo fixan warri wayyaanee. Gaaf sana Abiyyi Ahmad maal jedhaa? Nam tokkon dubbatiinaa jedhee onneenu Taayyeen dideetu nan dubbadhaa. Taayyeen Abiyyi Ahmad gaaf sana la sodaatee hin dubbatiinaa nu fichisiistu jedha bara. Gaaf sana la mootummaa keessa jira. Reefumatti seenne gaaf sana waamamneetuma nuti godaanumne maskootiirraan itti seenne yeroo sana gubbaadhumaan gad itti seenne hin dubbattanii la hin dubbatiinaa jedhan. Taayyeen annan dubbadha Oromoo mooyaaleetti dhume maaliif hin dubbadhu jedhee? Abiyyi la yeroo sana dhokatala. Cabsee dubbate Taayyeen. Sana booda inni dhaniini Taayyee. Gaafa Abiyyi muudama wannoo godhamee san keessa galee Abiyyi dhokatee gaafa inni muummicha ministeeraa ta'u Taayyeen maakalaawii jira bara. Gaafa Abiyyi waadaa galu paarlamaa irratti waadaa sobaa harka baasee Abiyyi godhu gaaf sana maakalaawiitiin Taayyee gaafachuu dhaqe. Gaafa sana maal jechuudhaafi Taayyeen namatu gowwaadha maaloodha. Sobuutu abshaalummaadha. Faarsee bulummaatu hannatu abshaalummaadha. Amma gaa'umaa ishiitti warra amma faarsee bulaanii lafa Oromoo gurgurtee stuudiyoo banattee Finfinnee keessa abbichuu kun
hattummaatu abshaalummaa. Ijoollee keerra maaliif onni godhattu sila dubbatti. Taayyeen philosophically isaanirraa fagoo jira. Waa'ee Taayyee dubbachuu hin danda'ani jedhu kun. Haamlee maaliitiin waa'ee Taayyee dubbatti faarsee bulan? Abaluutu Taayyeen historically Oromoodhaa malee eenyuuf ergamee hin beeku yeroo achii as dhufuusaa. Gidduutti immoo gaafa xaman immoo biltsiginnaa ta'eera. San keessaa gaafa bo'ummoo akkuma tettu ijatti waan namni jechuu hin dandeenye biyya sana keessatti muummicha ministeeraati waan jechuu hin dandeenye jedheeraan Taayyeen. San booda walitti fufinsaan sagalee guddaa sagalee uummata bal'aa ta'ee dhagaameera jechuudha. Amma isuma yeroo dhiyoo kana keessa fakkeenyaaf warrumti ogeessonni fayyaa yeroo isaanii mirga xixiqqoo isaan gaafataa jiraniif sagalee isaanii ta'ee warri ogeessota fayyaa ibsa baasan amma kaleessa akkuma Taayyeen hidhame. Ibsa isaanii wanni godhan keessaa Taayyee galateeffatan. Abiyyi Taayyeedha ogeessonni fayyaa immoo sagalee nama nuu ta'aa turetu nu jalaa hidhamee jedhaniitu ogeessonni fayyaa. Maal siin jechuu fi Taayyeen egaa sagalee nama hundaa, sagalee uummata Oromoo, sagalee sabaaf sablammii, sagalee seektaroota mootummaa hunda ta'uudhaan miidhama uummataa, beela uummataa, gidiraa uummataa, buqqaatii uummataa kana sirriitti irraa dubbatee barreessee sirriitti barreessee agarsiisee sana hin dadhaban. Akkuma tette miidiyaa bobbaasee faarsee bulaa bobbaasee hin dadhabe Taayyee. Taayyee tokkittiin miiliyoonatti caalteetu akkatti Abiyyiin barcuma isaa jalaa akkattiin urgufe Taayyee. Taayyee kanaaf Abiyyi hin danda'u. Gashaa qilintoo adeemu jedhee amma qilintoo isaa taa'u jedhan. Amma maal siin jechuu fi Taayyee mana isaa taa'ee barreessuu fi qilintoo haa taa'u garaagarummaan haa uumamu. Maanni yoo mana taa'e hin barreessan irratti namni isa dhagaa narratti kakaasa. Biyya keessa taa'eetu fakkeenya hin taane ta'aa jira jedheetu dabarra. Abiyyi kan inni qilintoo haa taa'u barreessuu hin danda'u yaadee yaada isaa uummatatti ibsachuu hin qabu. Mirga sana hin qabu jedheetu Taayyee kan inni geesse mana hidhaa keessatti itti qollofee fi yaada Taayyeen uumamaan nama hidhamu miti jechuudha. Durii kaasee mana hidhaa geessi Taayyeen hidhameen beeku. Hamma nani beekutti. Gaafa nu mana hidhaa itti dubbannu hidhaan barbaachisaadha jedhee iyyuu amana Taayyeen. Yaada Taayyee hidhuun hin danda'amu jechuudha. Taayyee waa hunda dubbateera. Waa hunda barreesseera. Maal isaatu maaliifidha? Sodaateetudha Abiyyi. Sodaadhuma isaa bakka garaagaraatti fudhatama waan argateef Taayyeen hooggansa ta'ee alterneetiif akkuma jette yaada alterneetiivii ta'een irratti bahuudhaa deemaa jira waan ta'eef dafee deebi'uu qaba mana hidhaa isaatti jedheetudha kan inni saffisa guddaadhaan mana hidhaatti gasheen Taayyee. Amma gaa himannaa isaanii keessaa tokkoon kaasee gaafisi gaafadhaa jettaan. Faanaan illee gabaaseera hidhamuu Taayyee kana. Achi keessatti faanaan kan jedhee Taayyeen shororkeessitoota akka woboo egaa woboodhaan shororkeessaa itti Abiyyi. Woboo faanaa hojjetaa Taayyeen. Kan biraa immoo faannoo naannoo Amaaraa faana hojjetaa Taayyeen. Jara faana qindaa'eetu propagaandaa mootummaa irratti gaggeessaa woboo fi faannoo faana hojjeta Taayyeen jedhaniitu himata isa duraa irraa kuffisan keessaa tokko kan amma isa kanatti deebisan. Taayyeen nama heera biyyattii kabajee barreessa yeroo baay'ee an argina humnaan heeraa jiguun jenne Taayyeen. Haa ta'uuti yaannamma Taayyeen woboo faana hojjetaa
faannoo faana hojjetaa mootummaa irratti taa'eeni wanni jedhame suni akka wannichi fabrikeet ta'e hin beekne. Garuu maaliif kana ittiin katasanii jettee yaadda itaan? Dubbiin ifa galaadha jechuun waan taa'een barreessu sanaani yakkadha jettee himachuu hin dandeessu. Jechuun ofii keetii akka yakkaatti lakkooftee isa gola keessa jibbiteenii waan meeqa gochuudhaaf itti xaxxu sana fuutee mana murtii dhattee seeraanii itti naafaradaa kun seera darbeera jettee dhiyeessuu hin dandeessu. Xannachaa jedhee nama dheengadha. Xannachi kun buqqa'uu qabaa. Kuni freedom of expression mirga yaada ofii ibsachuuti kun heera biyya sanaatiin golgaa kan qabudha. Xannacha kan inni jedheen kuni sirna Abiy biyya sana keessa diriirse. Xannacha dhabu buqqa'uu qabaa. Amma kana fuutee dhattee ittiin himachuu hin dandeessu. Maaliif golgaa seeraa qabaa jechuudha. Kan ittiin yakkamaa isa gochuu dandeessu criminalize kan ittiin gochuu dandeessu waan inni hojjetu waan ammaa kana. Taa'een waraana bilisummaa Oromoo wajjin hojjetaa, faannoo wajjin hojjetaa kan jedhudha. Inni kuni mana murtii fuulduratti vaayolensiidha waan jedhamuuf heerri biyya sanaa karaa vaayolensiitiin deemtanii nan diiddanii waan jedhuuf sanaanitu dhiyeeffata jechuudha. Isa kanaaf immoo yoo sababi kun uumamte ragaa maal isa jarma hojjetee dhiyeessa Oromoo nama murtii hojjetee dhiyeessaaf omtuu rakkinni hin jiru. Kanaafidha kanaan himatamee fi taa'een. Garuu wanti baay'ee rakkisaatti ta'u biyyitti waa'ee taa'ee ilaalchisee mormuu isaa qofaa miti. Mormuu isaa qofaatu hin ta'in tokkoffaa taa'een biltsiginnaa waan jedhamu kana bu'uuressuu keessatti jalqabarraa kaaseetu hojjete keessumatti Oromiyaa keessatti. Kan taa'ee caalaa Oromootti fudhatee bahee ittiin nama lolee akka inni caasaan isaa Oromiyaa keessa diriiru kan godhe taa'eedha. Abiyyiin wajjiniin hojjetee laafina isaa jabina isaa dhuunfaadhaan caasaan isaa akkamittiin akka tocho'u kan beeku tokko taa'eedha. Taa'ee nama gaafa barreessu mormii duwwaa miti kan inni barreessu. Bu'uuraalee aangoo Abiy maal akka ta'e waan beekuu fi gaafa inni asii barreessu waan sana xarabaadhaan kaasa. Kanatu Abiyyiin garaa guba sii galee waan Abiy irra dhaabbatu sana dhaqeetu xarabaadhaan jalaa rukuta. Ganama ka'eetu piilaarii inni irra dhaabbatu tokko xarabaadhaan rukutee buna isaa dhuganni bakka. Abiy guyyaa guutuu dhiigi danfee kana bo'aa oola. Taa'een haaluma tokko dubbata bar yoo dubbate haaluma tokko dubbatanni. Haaluma tokko barreessa haaluma tokko dubbata. Faarsee bulaan torban tokko guutuu bo'aa oola. Torban guutuu bo'aa oolu kontentii isaa haadhaa hamma zaatti lakkaa'uu dandeessa waan isaan jedhan garuu hundi isaa boo'ichadha. Sababiin isaa maal yaada tokkitti inni dhiyeessu sana difeendii gochuu hin danda'amu. Keessaa alatti beekan. Alaan gara keessaatti tun ta'in keessaa gara alaatti beekan. Namicha isaan gooftaadha jedhanii jilbibbiidhaan deemanii biddeen nyaataniif sana inni keessaa gara alaatti beeka. Namicha isaan gugguufanii fi miilla isaa dhiqanii biddeen nyaatan sana aramanee dhiiga namaa ittiin taphattudha jedheeraan inni. Uummata Itoophiyaa duratti hin gaabbitaa jennaan immoo hin gaabbu kanaaf. Maaliif aarii irraa miti kan hin jedhee maal akka inni ta'e namichi kun maal akka inni ta'e waan hin beekuuf kan inni dubbate. Rakkina kan itti ta'e kanadha. Amma faanaan kaleessa gaafa taa'een hidhamu taa'een hidhame jedheen barreessine faanaan kaleessa. Har'a dhossanii karaa borootiin ituu abukaatoon isaa hin argin dhossanii ukkaamsanii ukkaamsaadhaan dhaddacha hin jirre sa'aatii laaqanaatti dhaddacha uumanii lafa abukaatoon isaa hin jirretti lafa namni tokko bira hin jirretti dhossaadhaan wattaaddaraan qabanii mana murtii fidan. Gaafa kana
daanyaatu itti faradee daanyaa makaleessa akka inni manatti galu godhee sanatti moo kan biraa dhufe wanti dhufeen nuti. Kaleessa dhaqee taayyeen ofii isaatii kunoo asan jiraa jedhee fuulduratti mul'atee mana isaatti gale. Daanyaa kan biraa fidan ta'ee daanyaa makaleessaa sana ta'ee egaa Waaqayyo haa beeku. Garuu inni fuuldura dhaqee waan isaan jedhan dhaga'ee deebisnee himata kana fudhanneerraa difeendii gochuu qabda jennaan tolee mana isaatti gale ni dhimma isaa humti. Maaliif soba akka inni ta'e waan beekuuf jechuudha. Har'a faanaanii daanyaatti itti faradee sakaleessaan dubbanne daanyaatu mana hidhaa turu jedhee kan taayyeen qabame har'a miti kaleessa qabame taayyeen kaleessa hin gabaafne. Gaafa namni hunduu gabaasaa oolan hidhaa taayyee faanaan hin gabaasa. Yoom gabaasa? Golgaa seeraa arganneerra ammaa jedhaniitu namni akka isaanii sadarkaa isaaniitti jiru gaa waa'ee seeraa isaanii wajjin akka haasa'uuf kana dhufu. Kanaaf wanti isaan jedhaa jiran guutummaadhaan guutuutti istaandaardiidhuma biltsiginnaattiyyuu bu'uura seeraa wanta qabu miti. Taayyeedhaan wajjiniin dhibdeen jiru afaan qabadhuu fi hin qabadhuudha. Kanuma wanti biraan hin jiru. Afaan qabadhuun nan hin qabadhu. Kanuma namni kaan sodaatee afaan qabatee biddeen isaa nyaataa jira. Tokkittiin taayyee Itoophiyaa keessa afaan hin qabadhu yoo na ajjeefte malee ni dubbataa jira. Egaa biyya ani jiru keessatti afaan baafattee hin dubbattu. Biyya guutuu nama miliyoonii 100 qabu an afaan qabsiise keessatti kaan bitadhee kaan sodaachise kaan biyya ari'adhee biyyan itti afaan qabsiisetti ati tokkittiin kee na mormitee hin jiraattu jedhee fuudhee mana dhaagashe wanti kan biraan hin jiru kanuma. Haa ta'u amma egaa kanarraa kan ka'e dhagaa kun tarkaanfiiwwan ijibbaataa Abiyyi keessaa inni tokko hidhaan ofirraa gaggeessu. Sila dubbanneerra. Abiyyi tarkaanfii baay'ee fudhateetu biyya sana keessatti nugusa mandaraa ta'uudhaaf akkuma jedhee nama eessattidha kan inni miidiyaa cuftee oppositionii maal gootee yoo mandara keessatti alaqaa taate malee bushaa biyyaan taatoon inni Minisootatti walgahii tokko akkas jedhe. Lafa isaan beeku garuu biyya laa kana iddoo tokkotti jedhe. Yaa akkas jedhe amma inni alaqaa safara keessaati Abiyyam sa'aatii jechuma isaati mandara keessatti kantiibaadha gaditti mandara keessa gootii wayii keessatti busha jechuudha akkas taanaan akka definition isaatti of fudhate. Amma tarkaanfii ijibbaataa Abiyyi fudhataa jiru keessaa tokkodha waan ta'eefi taayyeen akkuma ta'e barcuma isaaniis muudama isaaniis horii isaaniis faayidaa isaaniis hundumaa dhiiseetu nama biltsiginnaa lafa dhaabe bara nama biltsiginnaa baatee fidee asiin ga'ee boodarra anoon barbaadu jedheen nama kanatu itti garagale. Abiyyi danda'ee jala dhaabbachuu hin danda'u. Amma aadaa mana hidhaa biyya sanaa keessatti maal godhu keessattuu baraabi yoo si hidhe Abiyyi maal godha hidhaa gaafa si baasu nafaana hojjettamoo deebiti mana hidhaa keessatti tortortaa siin jedha. Nafaana hojjettamoo mana hidhaa keessatti tortortaa yookaan immoo sana booda waan si eeggatu situ beekaadhaan kana deeninnatoota Abiyyitu sitti dubbata. Carraan ati qabdu lamaa siin jedha Abiyyi. Yookaan nafaana hojjechuu yookaan immoo waan si mudatu dhimma keetiidha. Sumatu haala sirratti mijeessee si dhabamsiisuu si hidhuu maal godha. Kanaaf amma taayyeen kootu na ajjeesee jedhe. Si faana hojjedhu kootu na ajjeesii jedhe. Hindidee yaada isaa bilisa ta'eetu sodaa tokko malee ibsataa jechuudha taayyeen. Isa kana Abiyyi hin dandeenye. Isa kana akkamitti cabsaree Abiyyi hidhuu qofa. Balleessuun hin danda'u humna isaatii oli utuu mandara keessa godinarra maal ta'e taayyee Abiyyila
nama akkamiiti hin sodaata Abiy uumaman. Hin sodaata. Barcuma isaatiif jecha hirroomma. Waan Taayyeen barsiisaa jirutu jira. Biyya keessa taa'een amma intervii Itiyoo Foorumii faana Taayyeen godhee man hidhamuudhaaf sa'aatuma tokkotu afanatti fakkaata gaa already hidhamuudha yeroo inni deemu maaliif hin deemtu maal jennaan lakkiyanii dhalootan barsiisaa jira jedhe. Dhaloota biyya isaa keessatti falmatuun barsiisaa jira. Hidhamee du'ee barsiisuun barbaada. Nama kana maal goote? Wajjeeste ajjeesee irratti amma. Taayyeen du'ee irratti hoo Taayyee ajjeefte. Abiyyi ajjeesuun mo'amuudha, hidhuun mo'amuudha, maal mo'amuudha jechaa ture. Gaafa faansaatiin wanni gadi soba isaa buulfaa ture sana. Qoranneetu hiina malee hiineen qorannu jedha. Amma maal godhaa jira? Hidhamiitii qorannaadhaniin kaleessa waan ofiisaa jedhe hundasaa waan hojiirra oolchee Abiy waan sobee uummataan ajjeesuun mo'amuudha. Eewutu ajjeesaa jira. Hidhuun mo'amuudha. Kanaaf akkuma jedhe Abiyyi mo'ameera. Tarkaanfii ijibbaataa fudhataa jira. Namoonni akka Taayyee kun immoo namoonni biyya isaanii keessatti mirga isaaniitiif dubbatan, saba isaaniif dubbatan, biyya isaaniitiif dubbatan akka ijaaramanii fakkeenyan ta'aa jira jedhee taasise Taayyeen. Abiyyi kana dura dhaabbachuu hin danda'u. Mandarri Abiyyi kana dura dhaabbachuu hin danda'an. Mandarri biltsiginnaa warri simmintoo nagadan, warri lafa nagadan, warri miidiyaa irra taa'anii faarsee bulummaan mindaa nyaatan kana fuuldura dhaabbachuu hin danda'an. Dabballeen sobaa kana fuuldura dhaabbachuu hin danda'u. Abiyyi kana fuuldura hin diigama manni Abiyyi. Kophaasaa ta'eetu Abiyyiin akka qilleensa irratti faffacaase. Kanaafi tarkaanfiin ijibbaataa Abiyyi fudhatee Taayyee hidhuudha. Kanaa ol maal gochuu hin danda'u Taayyee. Yoo hidhe malees Taayyee saayilensi gochuu hin danda'u. Yeroo dura waggaa tokko hidhee yeroo ba'u jiileetu waanu kadhataa beeleetu maaloo dhadhee hin taane Taayyeen nama gaganaa miti. Taayyeen nama addaati. Abiyyi faana deemuu hin danda'anii. Erga Abiyyiin hubatee asitti namni akka Taayyee Abiyyiin haleele hin dhalanne mataa keessa. Erga Taayyeen Abiyyiin erga hubatee booda namni Taayyee caalammoo Abiyyiin hubatu jira? Hin jiru. Maaliif Taayyeen Abiyyitti dhiyaatee isa hamma danda'u tajaajile. Hacaaluun yaalli amma dandeenyu jedhee kan sirba. Yaale hamma danda'u yaaleetu itti garagale. Namichi qannacha ta'uusaa irraa sirriitti haga ji'oota keessattuu ji'oota 6 darbe keessa sirriitti irraa dubbataa ture. Kanaafidha har'a mana teessee yaada kee ibsattu qillintootti galii. Achi naa taa'ii jedheetu maaliif Abiyyi kana booda yaada sin qabu. Yaadni isaas yaada mo'atamaadha. Kana booda afaan qawwee qofaan sitti dubbata. Afaan mana hidhaa qofaan sitti dubbata Abiyyi. Maaliif kun wannoota faayinaal isteejii Abiyyi waan ta'eef Taayyee hidhuunsa tarkaanfii isa xumuraa kanaa alatti hin qabu. Tarkaanfii fudhachuu danda'u hin qabu. Abiyyi siin jechuu fananii. Asirratti yaada dabaltu yoo qabaatte dabaliitii gara xaanutti ceena itaan. Kontekstii isaanii waan tokko dubbachuu barbaada. Kontekstii amma Taayyeen keessatti hidhame kana. Abiyyi yeroo baase sana Taayyeen battaluma sanadha kan inni dubbachuu jalqabe. Maaliif ji'a 5 har'aaniine? Maaliif ji'a 4 har'aaniine? Maaliif ji'a 3 har'aaniine? Maaliif ji'a har'aaniine? Kan jedhu yeroo kanatti maaliif Taayyeen hidhame kan jedhuni kontekstii waan tokko dubbannee bira dabarraa. Dubbii ijibbaataa ati jette sanaa jechuudha. Yeroon kuni akkuma beekamu yeroo itti doktoroonni ogeessonni fayyaa guutummaa biyyaa keessa haala jechuun danda'amutti mindaatu nutti xinnaatee jedhanii hojii dhaaban yeroo. Akkuma isaanuu ibsa isaanii irratti baasanii Taayyeen
adda durummaadhaan gaaffiin isaanii sirriidha jedhee nama falmaa fi ture nama advocate godhaa ture waan kana. Adda durummaadhaan achuma biyya keessa taa'e. Baay'ee sagaleen isaanii akka dhaga'amu taasisaa ture. Jara kana sodaachisnaan, sossobnaan, propagaandaa irratti hojjennaan hojiitti deebi'uu didaniiru. Maaliif dhugaa qabu? Gaaffii isaanis gaaffii dhugaati. Fakkeenya isaan kaa'an irraanii hojjetoonni mootummaa kaanis nurratti fincilu sodaa jedhuuni barsiisota walga'iidhaan hafuura kutaa jiru. Hojjetoota mootummaa walga'iidhaan hafuura kutaa jiru. Ganaa walga'ii nurratti mormii kaasu fincila kaasu nurratti sodaa jedhuuni walga'ii godhaa jiru iddoo garagaraatti. Namoonni dhufanii yaada isaanii ibsatanii nama addaan baasanii nama nuun mormu jedhanii adda baasatanii amma hidhaatti geessuudhaaf sodaachisuudhaaf waadaa sobaa immoo seenuudhaaf jedhaniitu barsiisota hojjetoota siviil sarvisii iddoo garagaraarra jiran walga'iidhaan hafuura kutaa yeroo kanatti. Waa'een dooktaroota ammayyuu falan arganne isaan ammayyuu fincilarra jiru. Hojiitti deebi'aniiru jedhanii oduu sobaa irratti hojjennaanis kaadiree walitti qabanii kaadiree takka medisinii mitiiti balbala barumsaatiin mana barumsaatiin baatee hin beenne walitti qabanii damoozi maal nuu godhaa damooza nuun dabalinaa jedhanii miidiyaadhaan dubbatanii ani baay'ee na dhibame waa'een jara kanaa beekta. Amma rakkinni biyya sanatti dhufe tokko wanta biyyi sun aadaa garagaraa keessattis kan inni hin beenne kaabaa hamma kibbaatti waan inni shaakalee hin beenne waan tokko fidaara bilisiginnaan biyya sanatti. Biyya kanatti qaanii waan jedhamutu jira beekta. Maallaan jedhu waan jedhutu jira amma aadaa garagaraa keessa. Bilisiginnaa keessa tokkoffaa maallaan jedhu aadaan jedhu hin jiru. Sobi nama qaanessa kan jedhu hin jiru. Daqiiqaa 5 sobdee daqiiqaa 6 irratti yoo wanti sun soba ta'uunsaa biyyatti deebi'ee ifa ba'ee homaa rakkina hin qaban. Amma kana dooktaroonni ituu mindaatu nutti xinnaa ta'anii gaafatanii dooktariitu jedhanii miidiyaatti fidanii maali mindaan maal nuu godhaa yoo hafe wayyuu jedhanii fara. Egaa maal jechuuf hin jedhe ogeessonni fayyaa gaafatanii deebii dhabanii. Tokko rakkinni biyya sanaa kana duwwaa miti. Lolli waraana bilisummaa Oromootiin wajjiniin taasifamaa jiru sadarkaa olaanaatti ce'aa jabaachaa deemaa jira. Lolli faannoo wajjiniin godhamus akkuma kan hammaataa deemaa jira. Rakkoon Tigraay wajjiniin jiru muddama sadarkaa tokkorraa sadarkaa isa olaanutti ce'aa deemaa jira. Abiyyi immoo wantoota kana isa Oromiyaa fi Amaara keessaa akkuma jirutti wajjiniin rarra'aa kaaba dhaqeeta lola kan biraa lola yeroon itti qophii godhaa jirudha yeroon kun. Kanaaf yeroo itti mormiin biyya keessaa dhoowuudhaaf kulkulee kanatti namni akka Taayyee giddu galeessarra taa'ee yaada walabaan ibsatu fakkeenya kan ta'u jiraachuun irra hin jirudha. Kontekstii kana keessatti kan Taayyee hidhame. Maaliif ji'a 5 har'aaniinee maaliif ji'a 4 har'aaniinee kan jedhuuf deebiinsaa kanadha. Waan kulkulee Abiyyiin mataadhaan na dhaaba jedhee wanta Abiy sodaataa jirutu jira. Qabatamaatti waan gada ba'aa jiru jechuudha. Kanaafidha kanii Taayyeen yeroo kanatti hidhame jechuudha. Inni kan biraan waan tokko ati sila na gaafatte keessaa tokko wanti ani hambise maa inni amma nama yeroo baay'ee Oromoo keessaa gaafa qabanitu waraana bilisummaa Oromoo wajjiniin hojjetu argineedha. Silaa maqaan Oromoo Shanee ta'eera biyya sana keessatti. Shaneeni koodii ittiin Oromoo ajjeesan kan ittiin hidhan ta'eera. Amaara yoo qabde immoo faannoo ittaan. Amma Taayyeedhaan lachuuti jedhani Waaqayyo sitti agarsiisa. Faannoodhas woboodhas Taayyeen akkamittiin yeroo wal fakkaataatti Taayyeen woboos faannoos ta'uu danda'a. Wanti isaa waan tokkodha. Yeroon kun yeroo itti namni hundiyyuu garagarummaa jiru hunduma waliin waraanni bilisummaa Oromoos faannoonis humnoonni siyaasaa hundumtuu Amaara keessaas Oromoo keessaas Tigraay keessaas hundumtuu rakkinni biyya kanaa Abiyyidha yeroo itti jedhamee walii galamedha yeroon kun. Taayyeen immoo yennaa argite
wantoota allaayansii uumuu danda'an wantoota wal dorgommii dalgaa hir'isanii waltumsa uumuu danda'an irratti xiyyeeffata. Simboolii yookaan immoo fakkeenya waltumsaati jechuudha laataayyeen. Fakkeenya waltumsaati jechuudha. Kanaafi fakkeenyi kuni afaan isee dhugamuu qaba. Baduu qabdi iddoodha kan jedhu. Haala kanaan immoo haala kanaan giddu galeessa taa'ee akka daanyaatti ituu iji koo laalu walitti hin gototu jira kan. Nan du'a malee kan jedhu. Walitti gototaa jira. Waan faannootiif woboo kana wanti giddu galeessa taa'e wanti inni dubbatu kuni walitti gototaa jira kan jedhu sodaatu jira. Kanaafi Taayyeen kontekstii inni keessatti hidhamee fi wanti inni ittiin himatamaa jiru foormalii seeraan deebi'anii homaa waan haaraa faayiliyyuun godhin malee wanti dubbatamaa jiru kana dhaachuuf ni milkeessa.